Galanni gooftaaf haa ta'u yeroo kana kan qabnu daqiiqaa 45 qabna natti fakkaata. Daqiiqaa 30 qabna anyhow. Sagalee waaqayyoo dhageenyaa jira. Akkam jirtu hundi keessanuu nagaa jirtu. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Gooftaan gooftaadha. Gooftaan yeroo hundaa jiraataadha. Hinnu gargaara, nu jajjabeessa, hinnu gaggeessa, nu tiksa, nu baasa, nu gashaa. Galanni waaqayyoof haa ta'u. Diinni keenya immoo akkasuma hinnu kasasaa, hinnu mormaa, hinnu arrabsaa, takka nu gorsus barbaada. Takka nuufiyyuu immoo hani oo'ee nutti fakkaatee nu ta'uu barbaada, nutti maxxanuu barbaada. Takka namatti maxxanuu barbaada beekni diinni. Daruudhaan goddaamtee tabaayee rakkattee taphattee irra dheeraa baay'ee sitti badeeraa akkasitti ta'eera jechuutti barbaada. Bilis jechuun malee akka saree ofirraa ifattan malee inni isinitti siquu barbaada. Mitire? Maaliif akka kana jettee wantani ani yeroo baay'ee rakkoo akkasii qaba. Kadhannaa irratti natti siqaa. Iddoo waan tokko natti siqeetu oduu natti baay'isa. Akkas ta'e ture maal ta'e ture ati akkas taate. Beres yoo ta'e garuu maaliifi anaaf eenyu caalaa kan na yaadu eessa jira? Ana wajjin jira. Eenyu caalaa anna yaadu. Anallee caalaa anna yaadu eenyu jira? Waaqayyo jira. Galanni waaqayyo haa ta'u. Kanaafi diina keessan ofirraa ifadhaa. Innis isinirraa fagaataa. Gara waaqayyootti siqaa. Innis isinitti siqaa. Galanni waaqayyo haa ta'u. Yaaqoobtu kana jedha. Yaaqoob boqonnaa 4:12 fakkaata. Galanni waaqayyo haa ta'u. Gooftaan har'a maal nutti mataa jettanii amma yaadni keessan badaa deemeera nan beekaa. Macaafa Asteer boqonnaa 3 galanni waaqayyo haa ta'u. Hafuurri waaqayyoo mana kana keessa jira. Akkamitti akka jiru bareessinitti immoo kaleessa qubaa koo dhufeetanii addanan taa'an ture. Yeroo keessa taa'eetanii yeroo kadhadhu baay'ee dhufeeratti lakkaa mana kana keessatti ati na barbaaddan jedhe galanni waaqayyo haa ta'u. Baay'ee eebbifame jechaadha. Har'a ganamas immoo dhufeetanii addana yeroo tsala'u gooftaan qubaa keenya egaa warra jirutu wal barbaada jenna ani jira si wajjin. Nama gammachiisu kun eenyillee jiraachuu baate waaqni wajjin jiraachuun isaa hundumaa caala jechuudha. Garuu dafnee nuun galu dubbiin kun. Ijji keenya nu gowwoomsa, gurri keenya nu gowwoomsa, foon keenya nu gowwoomsa, yaada baay'ee nutti odeessa. Garuu akkas miti. Gooftaan nu wajjin jira. Ameen. Har'a waliin dubbisnu macaafa Asteer boqonnaa 3 asirratti waan isin akka itti xiyyeeffattan ani barbaadu waa tokko jira. Innis maayini diinni yeroo hundaa haninni yaadu waan diinaati. Waan qajeeltoo kan yaadu hin qabu. Waan gaarii kan yaadu hin qabu. Diinni yeroo hundaa hammeenya yaada. Balleessuu yaada. Kana waa'ee diinaati kana yaadaa oolu har'a. Waa'ee moo'ichaa miti. Maalinni kana keessatti hannaa dhufeeru jettanii diinni ulfina argatellee yoo itti tolellee karaan isaa fi tottolellee yeroo hundaa diinni waa'ee diina yaada. Waa'ee diina yaada. Maaliifi maal jedha kana booddeedha. Ashweroos immoo Arxeksis jechaadha. Mootichi Haamaadhaan ilma Homeedaataa nama biyya Agaag guddisee gurguddoota biyya warra yeroo sanaa turan hundumaa gararraa isa kaa'ee jedha. Namichi kun laga hin guddatee gararraa namootaa taa'ee ooluma isa kaasee jedhee dubbata.
namni ol ka'u namni guddatu namni nama fuulduratti argatu maal yaadu sarriidha waan gaarii namaa yaadu irra jiru karaa gaarii yaadu namaa jiru garuu yoo waaqayyo sin kaase malee yoo namni ol sin kaase gatii qabu namicha kana mootii kana ol kaase malee nama biraa miti akkanaadha isa hamaanii isaan hamaaniif ulfina akka kennuuniif mooticha waan abboomee fi hojjettoonni achi keessa jiran hundinuu hamma lafa ga'anitti isaaf hin qummaanii Mordekaios garuu isaaf hin guggufne hin qummaannes jedhee dubbata gadi guggufne isaaf hin saganne jechuudha hin qummaane jechuudha ilaala hundumtu akka sagaduuf hundumtu isaa hundumaa oli akka ta'u kennameeraaf garuu waa tokkotu argame nam tokko Mordekaios kan jedhamu inni immoo maal jedhe guggufuu fi qunnamuu wayii sagaduu fi dhiisee yeroo kana gaa maal akka ta'u irra jiru ani hin beeku waaqayyo gaafa sin kabaje oloolu sin kaasee waan gaarii isinii godhe maal gochuu isinii wayye hamaan isinii gufatu hamaan isinii mudatu gufuun isinii dha'u wanti isinii barbaanne arguu hin dandeessanii karaa keessanii irratti dhufuu hin danda'u kana yaaddanii beektu gaafa isinii tole gaafa isinii bareede hundumtuu gaafa isinitti tottole garuu wanta tolaa sana keessa wanti gadheen yaada keessan karaa keessan dhufuu hin jiru kana akkuma namaatti yaaduun isiniif ta'a namichi kuni maaltu isa mudataa hundumtuu akka isaaf sagadu eegi godhamee booddee nam tokko garuu akka gufuu taa'ee siin sagadu Sifin kummanu sif sagadu barbaade namichi kuni kennaa isaaf kenname hojii isaaf kenname mo'icha isaaf kenname olaantummaa isaaf kenname dhiisee eenyurratti xiyyeeffate isinitti fakkaata nama isaaf sagadu dide sanarratti nama isaaf gadi jedhu dide sanarratti nama isaaf bitamuu dide sanarratti ijjisaa bu'ee jecha yeroo baay'ee wanta akkasii nunis nu argachuu danda'a wanta akkasii nu mudachuu danda'a karaa keenya irratti dhufuu danda'a ani amma eenyurraa akka barattan barbaada guyyaa har'aa hamaarraa akka barattan barbaada hamaan nama gaarii akka hin taane macaafa qulqulluun hin dubbata hammeenyi isaa akkamitti mul'atee karaa kan ba'ee akkamitti dhufee akka jettanii kabaratanii barbaada kanaaf maal ta'e achi booddee yommus hojjettoonni mootichaa warra achi keessa jiran ati abboommii mootichaa maaliif cabsitaa jedhanii Mordekaios hin gaafatan guyyuma guyyaatti deddeebi'anii gaafatanis inni Yihudii ta'uusaa isaanitti himee malee qoma ofii waan didee fi dubbiin Mordekaios kuni attam akka ta'u baruu barbaadanii dhaqanii waa'ee isaa Haamaatti hin himanii Haamaan akka Mordekaios lafa ga'ee isaaf qummamu dide yommuu dhaga'ee baay'ee hin aare qomoon Mordekaios Yihudii ta'uusaa qomoon Mordekaios Yihudii ta'uusaa isaan waan isatti mul'isanii fi Haamaan isa duwwaa ajjeesu hin tuffate kanaafis Haamaan Yihudoota qomoo Mordekaios warra guutummaa mootummaa Habashaa keessa jiran hundumaa fixuu barbaadee jedha galanni waaqayyoo haa ta'u egaa yeroo inni namichi kun duwwaan ajjeese ammaa jedhe maaliif yettanii seenaa isaanii gara duubaatti namichi kun sanyii Agaag immoo eenyudha warra Saamu'eel wajjin boollulee
bara Saa'ol jecha Saa'ol ajjeesuu isnaan Saamu'eel fuudhee gaafa ajjeessan sanyii isaa jedhaa gama caafa qulqulluu. Kanaaf sanyii Israa'el fi sanyii warra Agaag kana wajjin way Amaaleq jedhamu gara buudeetti deebi'e barbaadanii jecha yaada gaarii waliin qaban. Kanaaf araara dhiisuu jaallachuu otoo ta'e namichi kun alaa isa keessa kan jiru maayini ajjeesuu gumaa ba'uu balleessuudha. Akka inni ta'e mootii Arxeksis isa jalatti maal argate ol jedhu hundumaa ol ta'uu biyya jajjabeessuu saba ijaaruu rakkina keessaa baasuu karaa qajeeltoo agarsiisuu mootummaa waaqayyo way mootichi kenneef sanatti hojjechuu mannaati maal yaadanni nama isaaf hin saganne nama isaaf hin gombifamne nama isaaf hin ajajamne isa barbaade sanyii isaanii balleessuu barbaade laala wanta akkasii jireechaa nama mudachuu danda'a wanta akkasii waaqayyo kanaan waa oosha waaqayyo kan nuu kennu waa tokko mootummaa isaa ta'u qajeelummaa isaa ta'u olaantummaa isaa ta'u gaarii akkatti hojjennuuf malee akkatti nama balleessu wayis akka gumaa baasamnu miti. Garuu namichi kuni kana irratti ka'e dhuguma nama akkasii waaqayyo gargaaramoo hin gargaaramu isa moo deebi'u geenya. Nama kanaan deemu nama akkasitti deemu waaqayyo gargaaramoo hin gargaaru kan jedhu amma sibitti ni. Garuu adeemsa isaa laalaa. Nam fixaa'ee bakka waliin annamtitti kana wada jeesee gatii qabu sanyii ishee hundaa funaanee fixaa'e garaa hamaa keessaa hamaa malee hin ba'u garaa gaarii keessaa gaarii dhumatu waa jecha akka ijoollee waaqayyootti otoo yaaddanii ijoollee waaqayyoo kan isin waamamne nuti kan waamamne ko waaqayyo nu kenneen hojjenne gidira biyya lafaa kana nu qaqqabu gufuu nu dha'u hundumaa irrallee tarkaanfanne madaa keenya immoo akka mallee deemna malee gumaa baafachuuf hin deemne. Inni akkasina godhee kanan godhee jechaan macaafa qulqulluu keessaa inni akkasina godhee jettee akkasin godhee jedha. Yoo ta'ellee nyaachis obaas maal kee diina kee jedhee dubbata sagalee waaqayyo. Biyya lafaarraa kana baran eegnan namoota biyya lafaarraa wanta akkasii arguu dandeessan. Na kanaan otoo deemu argitu achii booddee maal godhaa hin kadhataa nugusa wajjiniin dubbataa mootii kana wajjiniin eegi dubbate booddee maaltu ta'a? Mootii kana wajjiniin eegi dubbate booddee mootiin sagalee isaa dhagaa jecha isaa hin fudhata laaluu dandeessu dubbisuu dandeessu waan inni jedhu hundumaa fudhateetu maal jedhaa namoonni kun akka badanii seeratti baasa. Seeratti baaseetu mootiin qalabatii isaatti rukuchisa. Akka badan akka dhuman hin ta'eef ilma ta'amee ilma ta'afi nugusi ishee dabalee hin jenneen insi ta'a insi guutaa insi ta'a waan tokko baraadha. Diinni yeroo hundaa nu kasasuu diinni yeroo hundaa nurratti mari'achuu diinni yeroo hundaa nurratti hojjechuu malee waan gaarii akka nuyi yaadne barumsiniif ta'a. Eessayyuu haa ta'u namni waaqayyoon amanu garuu nama akkasitti gara ani waan tokko yaadan ture yeroo hamballeessoo eenyu hamballeessoo marrakiyoosi ani kadhan ani sagannee ogali gugufnee marrakiyoosi sabni sun maal balleesse sabni sun maal balleesse saba sanarratti maaltu aywajame akka du'an duuni yeroo baay'ee nurratti akka wajamu beektu guyyaa guyyaatti diinni keenya nurratti kan hojjechaa akka oolu beektu
dhugaadha gooftaan waaqarra jiru hundumaa kan beeku kan hundumaa argu toto hin jiru ta'e guyyaa adiitti na balleessa dinni guyyaa adiitti garuu tokko isinitti hima mariin jira mariin yeroo hundaa jira mariin seexana mariin diinaa yeroo hundaa jira waaqayyo garuu marii diinaa hojiirra oolchu akkamitti akka fashaleessu asitti arginu amma boqonnaa isatti aanu irratti argina akkamitti fashaleessu garuu hinuma ta'aaf nugusni si jedhee inni si gammadee hin gammade wanta waaqayyo hojjetu garuu hin barre wanta waaqayyo hojjechuu jiru immoo inni agarre wanta waaqayyo keessa dabarsaa jiru sana hin argine inni garuu isaa ta'uusaa isaa sottoluusaa isaa bareeduusaa karaa isaa irratti mijaa'uusaa sana duwwaa argatu sana adeema turan elaa dhugaan siniin jedha diinni keessan waan sin irratti hojjetutti illee hin shakku wallee hin shakkine beekti wallee hin shakkine baqqaadhaa ta'eera mootiin na caalu hin jiru ana caala hannu gosa duratti jaallatamu hin jiru kanaaf na jalootitti kana na balleessa namtitti kanas na balleessa ani oluma jedha macaafa qulqulluu keessatti of tuulummaan badise maaltoon immoo hin ariifata namichi kun amma yoo na waa tokko hin beeku bara hani isin akka bartan barbaadu maayini of tuulu maal akka fakkaatu gara kamitti akka nama deemsisu akka bartan nan beekaa nan danda'a nan filameeraa jaallatameeraa fudhatameeraa natti toleeraa kuni salphaa miti akka fudhatame namni maal gochuu sareera yaa waaqayyo egaa gaarii na hojjechiisi yaa waaqayyo egaa karaa gaarii na deemsisi yaa waaqayyo egaa hojii gaarii hojjedhee akka hojii gaariitti ba'u na gargaara jechuu mannaa kuujaruutti kana balleessa namtitti kana na balleessa maalitti kana na balleessa hundumtuu harka isaa jirutti fakkaate bakka lubbuun namaas harka isaa jira hojiin mana harka isaa jira hundumtuu harka isaa jirutti mootota warra Afrikaatti fakkaate mootonni Afrikaa yoo silxaana qabatan ajees gara bas afura akkasii itti galeerratti fakkaatan amma namni fakkii waaqayyootiin namni afura waaqayyoo ka qabu namni waaqayyo duratti akka beekamu namni waaqayyo baal fuulduratti akka eegamu hin galleef hiyyeessa ta'uu isaanii booji'atama ta'uu isaanii harka namaa jiraachuu isaanii mootummaan isaanii cabuu kana beekan biyyi lafaa kana yaaddi nurratti duri ammallee hin beeku akka barammaa badaanuti durmaan nu jedhe qeenxee biyyan qabu dhaqaamu ke jalatti sagadaan jedhu turan maaliif biyyi kan keenya nutu adammaata nutu miseensa nutu miseenfata bareechata tottoshataa isin dhaqaamu ka jalatti sagadaa waaqdeessa jira nun jechaa turan barsaanitti akka hoolaa amma ari'amanitti akka saree amma ari'amanitti akka sa'aa akka amma deemanitti miti hamma achitti garuu akkas jechaa turan maal isin dhaqaamu ka jalatti sagadaa biyyan qabdan isin nun jedhu turan sini galee namni afura biyya lafaaf jireenya biyya lafaa qabame namni fooniin qabame namni yaada foonii keessa jiru waan qajeeltuu yaadu otoo warqii haftaniif illee otoo waan dhumaa gootaniif illee namni biyya lafaaf namni foonii gaarii namaa yaadu
waaqayyo nu gargaaru baratan nama biyya lafa agaagirraa namni laata hamaan kuni hamaa jedhama yaadnisaa gadhee adeemsisaa gadhee gumaa baasuuf nama deemu malee dhiifatamallee nama gochuu nama hin beekne ulfina isaa nama eeggachuu barbaadu itti dhufna dhumasaa namicha kanaa booda ammuma jalqabaa garuu laalaa waaqayyo karaa mootii kana oluma hundumaatti moo'ee jedhe oluma kai jedhe hin baay'ee achi yeroo bahu eenyuun argate bala jalatti warra keessin argate maal kan godhu ani isaaf hin kadhanne ganin qummanne ani isaaf hin saganne ol ka'ee isaaf kan ittiin hin taane arge jechuutti keeka isin homaa jettu mata waaqayyo akkasiin godhe mata waaqayyo waa isinii kenne iddoo gaarii isin kaa waan gaarii otoo isinii kenne wanta akkasii isinitti dhufe maal gootu maal gootu just ask yourself of gaafadha hin tuffattu moo loluuf kaatu moo gumaa ba'uuf kaatu moo ay waaqayyo waan na barsiisu kana keessa jira waaqayyo maaf garaasaa akka cimu seen beeku waaqayyo namicha kana maaliif akka gufuu balbala kanaa kaa hin beekuuti mittiin akka filaalaa jettu kani ko akka gojala jirti isa faashetti maal akka garaa gochuu danda'a rumammaa gochuu fakkaatu gochuu danda'u hin danda'a yeroo laantan fooniin garuu humni waaqayyo maal keessa darbee kam keessa darbee akkam ta'e akka hojjetu namni beeku waaqayyo keenya fayyisaa waaqayyo fagoottis dhiyoottis hin beeku waaqayyoon kan dhokatu tokko jiru waaqayyo dadhabaafis waaqayyo humna qabeessaafis isa humna qaba jedhus nan beeka jedhus isa humna qabnes isa waaqayyo amanate taa'es waaqayyo beeka kanaaf waaqayyo irratti lapheessaa cimee taa'e maal godhe isinitti fakkaata namichi kun isa dhumarratti otoo isinii badhe labsiin suni mana mootummaa isa mandara Suusaa keessatti in ageessifame abboommii mootichaa wanta ariifachiisuuf namoonni fiigichaan ajaja sana ittiin ga'anii karaa hin ka'anii mootichaaf Haamaan dhugaatiitti hin ta'anii warri mandara Suusaa garuu na'anii waan godhanii in wallaalanii maaltu lama sabe Yihudii kan ta'e biyya sana keessa 127 keessa warri jiran hundumtuu maal ta'an haadhuman ollaan hin naaga naannoo Suusaa kan jiran hundumtuu hin naanedha yes diinni yeroo hundaa labsuu beeka diinni yeroo hundaa ooluu beeka diinni yeroo hundaa fakkaruu beeka han ta'uu jiru garuu waaqatu beeka kan raawwachuu jiru garuu eenyutu beeka waaqatu beeka wanta jireenya keessan keessatti diinni odeessu otoo hin ta'in waan waaqayyo jireenya keessan keessatti yaadutu raawwata diinni duutaa diinni ari'amtaa diinni akkas taataa yeroo hundaa kan odeessa waan baay'ee odeessa dhugaa fakkeesse garuu wanta tokko baraa isin fuuluma waaqayyo taa'a malee waan waaqayyo isin irratti hin dabarsine hin ta'u na kanadha guyyaa har'aan barannu diinni yeroo hunda waan qabuun sin sodaachisa
waan qabuun mootummaa qabuun aangoo qabuun mo'icha qabuun wanta qabsanan isin irratti roorrisa kana baraa guyyaa guyyaatti afura waaqayyo dhageessu okis waan dinni odeessu dhageessu reeshoo kennitanii beektu walcina qabdanii ilaaltanii beektu isa kam dhaggeeffachaa ooltu guyyaa guyyaatti waa'ee ijoollee keessanii waa'ee mana keessanii waa'ee hojii keessanii waa'ee qaama keessanii waa'ee fayyaa keessanii waa'ee jireenya keessanii maal dhaggeeffattu diinni yeroo hundaa marroo sinitti odeessa hin baddaa harka qullaa haftaa akkas taata ani sirratti dabarseera maaliif ati nama akkasiiti Mardokiyoos sagalu diddeettaa hin fannifamtaa miti diddeettaa hin baddaa waaqayyo garuu hannuu yaade akkas miti waan diinni yaadatu ta'e waaqayyo mataa isaatiin hannuuf yaade qaba maaliif ani waan inni isinii yaade gaariidha jireenyitti dubbata galanni waaqayyoof haa ta'u boqonnaan sadii Asteer kanaan ilaaltu hundumtu ta'eera isaan irratti maal ta'e inni kadhachuu didee sagaduufii didee gombifamuufii didee quumanuufii didee inni immoo maal godhe nugusas jedhee warra isa jala jiraas ta'e hundumaa walis sassaabee ishee namtitti kana balleessu duwwan nan ga'u anaanii sanyii isaa qomoosaa akka jirutti balleessuun narreera jedhee mootii irraa gaafatee eeyyama argatee qalabatiitiin mallatteessee dubbatame amma maalirra dhaabanne jeequ waan godhan wallaaluu namni olii gadi odeessuu itti ka'anii jechaadha dhuguma kanatti ta'a yeroo baay'ee diinni keenya nu jeeqa hinnu jeeqa jeequmsa diinaa kana meedhuma isaa dhaggeeffannaa galanni waaqayyoof haa ta'u dhumni isaa maa irratti dhufaa boqonnaa 4-7 deema wanti kuni sa'atii qabnaan qabnu beeku maaliif wanta ta'utu jira amma wanta hamaan hojjete wayis hamaa namichi kun han hojjete ilaalaa ture garuu akka nama waaqayyootti nuyi wanta nurratti labsame wanta nurratti dubbatame akkam gooneetu simana beektu gaa biyya keenyatti namoonni lolli yoo ka'e lola qopheeffatu mitire garuu ijoollee waaqayyoo garboonni waaqayyoo wanta akkasii kana labsii akkasii kana akkamitti ofirraa hifatu akkamitti ofirraa deeffatu maal gochuudhaan akka waan tokko hin beektan jechaa ta'uu ta'in akka yaadattan ijaan barbaadeef isinitti barbaada maal godhan yoo jettanii daqiiqaa 5 immoo akkas malee hin qabu Mardokiyoos wanta ta'e kana hundumaa yommuu hubate boqonnaa 4 lakkooftamu gaddarraa kan ka'e uffata isaa tarsaasee jedha namni yoo gaddu waa biraa tarsaasa inni gid wayyaa uffata isaa tarsaasa uffata gaddaa uffatee daaraa sofitti firfirsee guddisee wawwaachaa mararamees boo'aa mandara wallakkaa hin darbee garuu sababii namni uffata gaddaa uffatu keellaa mootichaa lixuu hin dandeenyee fi hamma fuula isaa dura keellaa mana namootichaa duwwaatti hin adeemee kutaa mootummaa
biyya sana hundumaa lafuma ajajaniif labsiin mootichaa ga'etti Yihuudoota gidduu gadda guddaa soomuu boo'ichaaf wawwaatnatu ture. Baay'een isaanii uffata gaddaa uffatanii daaraas uffatanii firfirsanii intaa'anii jedhe dubbata. Hin gadde uffata gaddaa uffatanii maaf gaddu hin lolani ofirratti seera qabani qaba humna qabani qaba waan gochuu qaban hin jiru waan hojjetan hin jiru kan danda'an isaan amma gaa hundumtuu irratti isaanii darbeera karaa isaanii hundumtuu dhumeera ofii isaanii waan gochuu danda'an tokko jiru galanni waaqayyoof haa ta'u wanta tokkotti bicha abdii kutatamu gaa ofirratti abdii kutachuu jira namarratti abdii kutachuu jira naannoorratti abdii kutachuu jira ollaarratti abdii kutachuu jira qabeenyatti abdii kutachuu jira garuu abdii tokko jira eenyus maayini isa fuuldura isaatti gaddanii ta'an karaa waaqayyo duwwaa galanni waaqayyoof haa ta'u dubartoonnii fi to'aashoonni warri Asteriif ergamanii dhufanii waa'ee Mordokiyos yommuu isheetti himanii Aster mootittiin naatee lafarraan badde uffata gaddaa sana dhiisee uffata kan biraa akka inni uffatuu fi hin ergiteef inni garuu fudhachuu dide. Yommus Aster to'aashota ishee mooticha keessaa Hataak isa isheedhaaf ergamuudhaaf fuula ishee dura dhaabattu fuula ishee dura dhaabatu wante Mordokiyos maal akka ta'e maaliifis akkas akka ta'e akka baruuf hin ergite. Kanarratti Hataak ba'ee waltajjii mandaricha sana karaa keellaa mootichaa fuula dura jiru keessatti Mordokiyos bira dhaqee yommus Mordokiyos wanta isa ragga'e hunduma baay'ina horii isa Haamaan Yihuudoota fichisiiseedhaaf warra horii mootummaa kana baatanitti kennuudhaaf abdachiise isheetti hime jedhe dubbata. Ganzabnis beera baajatiinis beera akkatti dhuman kan hundumaatti beedha galanni waaqayyo. Akkasuma caaffata labsii isaan barbadeessuudhaaf mandarsuusaa keessatti ba'eerraa garagalfamee geessee Asteritti akka argisiisuuf waa'ee isaas isheedhaaf akka ibsuuf ittiin kenne. Kana malees immoo Aster fuula mootichaa duratti dhiyaattee himtee qomoo isheetiif araara kadhachuuf akka isheen ariifachiistuu fi isatti himee jedhe. Qomoo keetiif egaa araara jedhe galanni waaqayyoof haa ta'u. Asteriif Mordokiyos durii walii galu. Keenya sagantaa keenya har'a qopheessinee kan irratti raawwannaa torbee sagantaa kana fakkaatuun hamma walitti deebinutti nagaan Waaqayyoo gooftaa keenya Yesuus Kiristoos isiniif maatii keessaniifis haa baay'atu. Teessoon keenya 350 South Clover Street, Seattle, Washington 98108. Bilbilli keenya 206-354-1678 naannoo bilbiluudhaan quunnamuu dandeessu. Nagaan Waaqayyoo isiniif haa baay'atu.